Qomti tee qoma Quraanaa haa taatu. Warri qomti tiyya qoma Quraanaa haa taatu tarkana kaayi. Bira keessee. Bira keessee. Dhiira tiyya isin dubbisuu. Isin dubbisuu. Bakka akkana keenyatuuf jaalala Rabbii ergamaa isaa taatii isaa Quraanaa malee waan biraa as keessa diriirsuuf taati. Duniyaan keessa taatiini. Akkaawuntii irra taatiini. As keessa kaachuun taati. Duniyaa Rabbi keessa kee Rabbi si haa guutu. Sanduuqa keetii Rabbi si haa guutu. Baankiitti akkaawuntii deeggara Rabbi si haa guutu. Haasida wakiilummaa karaa biraa irraa si qabu Rabbi si haa qabu. Amiin jettee? Ammaas if jaalattaa? If jaalattaa? If jaalattaa? Ulamaan karaa gaariirra nu gorsitiimi. Nafsee keenya immoo karaa badiirra nu gorsitiimi. Nafsee keenya ulamaa fuuldura nu jaalata. Maal jettan? Yaasin maal jettan? Ulamaadha. Ulamaadha. Aboo isinoo maal jettan? Ulamaan bitaa keenya. Ni jaalattaa? Yoo bari ulamaa jaalatu akka belle. Yoo dhuga jaalatte Rabbi isaa milkeessa. Yoo dhuga jaalatte Rabbi isaa milkeessa. Yoo dhuga jaalatte Rabbi isaa milkeessa. Maallaqa waan kiisaa qabdu kanatti ol qabnee. Ol qabdee. Firraa kennitee. Firraa kennitee. Kennite. Bayyee. Garee uumaa Shamsatti. Qorqorrootiin gammachuu. Qorqorroo firii 5. Wantoota gaggabeeroo. Mum 2 qorqorroo firii 5 5. Ummaa Shamsatti hayyame kuman. Gareen isaanii. Qorqorroo firii 20 Rabbi haa milkeessu. Amiinji. Harkatti ol qabi. Harkatti ol qabdee. Harkatti ol qabdee. Rabbi ni abdataami. Inshallah ni milkooftaami. Inshallah si. Aboo akkasitti. Inshallah. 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 Warra garee diin keenya tokkotti ni moona. Ni moona. Yeroo ni moona jiru. Ni moona. Gubbaa handa. Gubbaa handa. Akka xaafurami saamite. Warra diin kana jaalatu rakkoo jaabu. Miskiinummaa kan garaa booda nu meeshaa sitti hagan. Murtee bareedduu haa ta'an. Abiyaa murtee baatota gamaan bara harka ol qabu. Harka ol qabdee. 20 fite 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 20 fite 20 fite tabiyaa fite tillee maasha Allah maasha Allah ol qabdee ajirta ajirta yoo warri du'aa ulamaa amiin jedhama ajirta. Allahu akbar. Warra amiin jee isin hundinuu moo warra amiin jee aboo asiinoo warra amiin jee warra ilmi hirkachuu fedhu warra rizqii hirkachuu fedhu warra ilmaan gaggaarii hirkachuu fedhu. Nama Nabiyyi Musee. Aboo Rabbi isaa milkeessu. Nama Nabiyyi Musee Rabbi isaa milkeessu. Horteen tee hanga qiyaamaatti diin siyaataan. Mee amiin. Warra ulamaa jaalatu hanga qiyaamaatti diin keessa sinaa kaa'u. Diin jaalattaami. Diin jaalattaa. Ulama gursiiftaa. Diin irraa waa eegdaa. Waardiyaa ulamaati. Dhugatti moo. Mee wallaahi. Mee warri wallaahi harka baase. Dhugaadha. Waardiyaa ulamaati. Ammoo akka taatu Rabbii qabeenya gurguddaa san taagan. Qabeenya wallaahi billaahi islaamaan tajaajiltu Rabbi si taagan. Wallaahi kan mataa keetti taajaa hunda bittu Rabbi si taagan. Balaa duniyaa ta akhiraa duraan nageessi haa baasu. Balaa duniyaa ta akhiraa duraan nageessi haa baasu. Hayyoo deemi jaalattaa. Yoo warri ana jaalattu nageessu. Warra ana jaalattu. Kun warra ana jaalattu. Isaan hundi dhumoo. Ni jaalattaa. Ummaa kee taasisan sirmoo. Ummaa kee ni jaalattaa. Ummaa kee si cabsu. Mee qalbii gabareetti ta'e ummaa kee si cabsu. Ummaa kee jabduudha. Jabduudha. Haati keenya arrabsamuu nu taati. Ijoolleen takka takkaan haati keenya arrabsamuu nu taati. Ayyoon teenya arrabsamuu nu taati. Aboo Rabbi si haa milkeessu. Yaa Rabbi tokko tokko isaaniitti naa milkeessu. Aboo jiruun tee bareedduu haa taatu. Jiruun tee Muttaar Busraa. Muttaar Busraa. Irrumaa fuutee natti himtu. Muttaar Busraa Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Ilmoon ati dhalte ilmoon ati dhalte. Dachii miraasa hin bahin, ittiin miraasa si haa baatu. Warri bakka tana amiin jiru jiraami? Mee warri jiru? Ni jirtanii? Ilmoon ati dhalte tanaati gudeeda keetirraa dhalte, ati tan gadaameessa keetirraa dhalte, biyya qubattee xayyaara wajjin siyaasa. Ardii qubattee xayyaara wajjin siyaasa. Warra amiin jee? Warra amiin jee? Sheekoti keenyaa qophooytee jirta? Gorsa siyaa kutubaanii hoo? Sheekummaan inni du'aa barataatu. Amiin jettaa? Amiin jettaa? Amiin jettaa? Akka amiin jalaa jettu wallahi. Wallahi billahi. Sheekummaan biyyaa min ta'uuni. Warri ana hadamu Sheekummaan. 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 Azinnisaa. Alaksaa. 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 Gaduma. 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 Comunismo. Comunismo. Mercantilismo. Republicanismo. Akkasii isin garee Sheekh Usmaani. Garee ulamaa Islaamaati. Garee Shimuusaati. Garee Shaamalootati. Allahu Akbar. Ulamaa jaalataani. Ulama jaalata. Wallahi uummatee jaalala ulamaa Rabbitti jaalata. Atillee aalima addunyaa fuuldura bishaan taate. Bishaan taate. Warra kan hunda Rabbitti haa kennu. Warra kan hunda Rabbitti haa kennu. Hundee oluma si haa taatu. Taasifni kee gaduma haa ta'u. Yaa Usmaan Rabbi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dargaggeessi ganda garree qorqorroo diimtuu looyii fudhannii finnaa jedhee dargaggoota hundatti nama keessa. Beeksisa raas sagantaan irraa turre. Sagantaa daawwaatti bitamiidhaan sagantaa guutuudhaan birraan sheekaan nama hedduu isinii beeku hawaasni keenya uumaa harkaan qabanii bara kana hawaasa keenya jireenya isaanii itti babal'atee jira. Buusiin hin jirtu, sagantaa daawwaa goone malee buusii takkallee keessan goonuu isii waliin mari'annee turre, yaada akkasii yaadnee ture. Amma wanti Rabbiin taasise uummataatiin sagantaan harkaa dhiibattee seente malee sagantaa buusiin ture akkasii fuudhee haadha keessanii. Ammoo mana sheekaa kaniin fuuldura irraa cufa isiniin jira, irraa ofirraa cuftan amma. Ni cufna, ruma cufna, roobni alu kanna wallahi. Roobni alu kanna kana rooba duraan itti eenyu jirraa. Qorqorroon Qorqorroon maallaqa kanaa achi gahuutti. Qorqorroon gosa takka nu ta'utu qorqorroo diimtuu binna, quturiin siitii 32. Diimtu jaal. Allahu Akbar. Sheenas hundi diimtu jaal, diimtu jaal. Magaalaan keenya jijjiiramuu qabdi, waluma sheekaa manni hundi jijjiiramuu qaba biiznillah. Akkasuma qorqorroo bittan quturii 32 diimtuu bittan isii hundi tokko nu ta'u. Sagaraa diimtuu jabaatanii. Allahu Akbar. Laangee magaalaa Laangee tiree hawaasa kiyya magaalaa Laangee irraa haala kanaan du'aa godhaa jirra. Inshallah Rabbi nuuf haa laaffisu. Habaatu lubbuun tiyaa. Habaatu lubbuun tiyaa. Akka qalbiin teessan nuti bishatti wayin hin dhumne, sagantaa buusii teessee akka nama godhan akka hin jenne ammallee xiqqollee. Ammallee bittiin hin galin. Warri bishaa qabu. Qarshii 10 illee taatu dhabaaf yoo dhabaaf irraa gurguri. Sagantaa buusii. Kana haa godhani. Waa takka keessa kaayyatanii. Maayikii irraa fuusan. Saniifuu rumaan. Aboon keessa hin qoyna irraa namni addaan galu. Wallan qarshii yoo buusee. Sagantaa buusii mana sheekaa fuulduratti akkaataa ijaartan akkaataa irratti irratti sana akkasuma taarraa immoo dingata taatee dingatuma kanatti wanni qorqorroon wanti mamu deemtu fakkaatti. Ittuma gammadaa malee qalbiin sabinaa kafallee isin jechuun barbaadannoo akkuma kafalleetu isin akkasuma. Amma kanatti aansee sheeka keenya, abbaa keenya muhaadaraadhaaf gara Harargee Lixaa magaalaa Harmaa deemaa jiran, sagantaa sanii osoo deemanii hawaasa biyya saniin akkaan jaalatan jaalatan hawaasa nama biyya naa jaalatee naa qubsiisee akka ajaa'ibaatti irraa barachaa jiru dubbisee salaammadhu malee biran dabarsanii dhufanii asin nu keessatti argamanii himaa jettan. Allahu Akbar. Sheekha keenya kabajamaaf jaalatamaa. Hawaasa takka gattaa ajiini. Hawaasni keenya gattaa amma keessumaa ol kaasuu jaalatamaa Allahu Akbar. Gattaa riskii wajjin kabajamaaf jaalatamaa qaalii barsiisaa keenya daa'ima biyya teenya leenca tooyidaa Sheekh Usmaan Durii falyatafaddal mashkuuran wa ma'juura. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shan jettanii sheekha bira geeffattanii. Fidaa sheekha biyya. Fidaa ulamaa biyya. Shee Anas qaba. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أمة يا أواسفين الليلة في دلا خندقة في قدة وهم ندعو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أمتك يا ربك يا هاجلة وهم تدرى لا نحصي ثناء عليك. Faaruu isaan maltee Rabbiin keenya haa galatu. Silaayis waan fenillee akkuma Rabbiin la'in shakartum la'aziidannakum wa la'in kafartum inna azaabii lashadiid. Yoo aniin isinii teellan na galatoonfattan isinii gad isinii akkuma nuun jeetti isa galatoonfannaa faaruu isaa waa lakkoofnee fixuu hin dandeenyu. Eega Rabbii keenya galatoonfanne booda mootummaan teeyyalleen ka haala kana nuu mijjeessite bulchaa aanaatiin eegallee kaaraddaatii fi kaantibaa magaalaatiin walumaa galatti hedduu isaaniinis galatoomaa jennaani. San booda nama muhaadaraa tanaa akka isiin akkanan miidhaayitu majliisa sheeka keenya sheekhaadhaa akka muhaadaraan tun akkana bareeddu warra hedduu laffaatanillee galanni keessan jannatal firdawsii isinii haa ta'u. Umri Rabbi nu haa dheereysu. Bakka bu'aa sheeka keenyaa Shee Adam Toolaati. Gamtaa Harargee irratti amma bakka bu'aan isaanii fi Shee Muusaa fi Shee Mahammad Asaboofaadha. Ulamaa walumaa gala kan qabnu umri Rabbi nu haa dheereysu. Warra majliisa kana akka inni lafa qabatu manguddoo biyyaatii fi sheekotii biyyaa akka Sheekh Ahmad Najjaash faa akka Sheekh Ahmad Toofi walumaa galatti Ustaaz Anasiin warra sheeka kana harma qubsiisuudhaaf laffaanii garaa keenya deddeebi'uu turan. Horee walumaa galatti sheeka qubsiifna ja'anii hedduu ilaa amma laffaatiin jiran. Galanni keessan addunyaa irrattis jireenya bareedaa isinii haa ta'uun isiniin ja'a. Akhiratti illee jireenyi keessan jireenya bareedaa isinii haa ta'uun isiniin ja'a. Osoon kanaa san hin jedhin sheeyni amma duraan qubanne gana sumsumni walumaa galatti sadii namni aalimaa wanni irra qubatu tokko sumsuma bakka irraa waa faxaru sheeyni taakka. Jalaa lakkaa'u yaada Muhammad. Taakka. Warri biyyaa jirtanii sumsumni ulamaan irra qubatu sadii. Sadeen takka bakka irraa waa kutatu malaayikaa minanni kun beeytanii malaayikaadha hin nyaatu haa hin dhugu haa haadha manaallee hin barbaadu haa manallee hin barbaadu haa wallaahi wallaahi. Lammeeysaan haadha manaati. Lama jaaha. Lama. Sadeeysaan bakka darasaan itti qaraatu. Bakka isheen irraa kutatu bakka irraa waa maqaru jechuu haadha manaatii fi achiin achi garagalchisu sunni sadeen kan. Bakka darasaan irra teessu bakka isheen irraa waa faqaru haadha manaati. Mee Sadi. Distiinoo sumsuma meeqa irra teessi? Sadi. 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 Kanaafi gaaf tokko sheekha tokko qubsiisanii beeytaa biyya takka. Hoggaa kana intala takka buusisanii hogguu kana yogguu amata kee dhalchiisee beeytu hogguu kana ganditti wal waamanii tuman sheekha. Awoo maana tumtan jennaan maa waan nuti dalaynu dalaydaa ati. Maali isin jennaan maa dhalchiiftaa? Akkasitti wal waamanii tumanii sheekha ari'anii hucciisan. Maan ariitan jennaan isii tanoonni sibila finneef akka ati alawaataan seenneefi sibila finnee barii jaaniin waan nuti goonu akka ati dalayduu beenu. Amma sheekni kunillee sheek akkasii miti gabaa. Gabaa yoo beeyte maal jechuun? Gabaa jechuun maa? Gama keessan jechuudha. Ee isinii gabaa. Gorsa dheeraan deemu sheekni kana fakkaata. Namni aalimaa biitti aalima qabdu. Al-aalimu bimanzilati shamsi min addunyaa. Akka aduun biyyaa jirtu aalimni biyyaa jirtu. Akka fayyaan qaama namaatii jirtu aalimni biyyaa jirtu. Akka sadarkaa mataan qaamaa jiru biyyaa jirtu. Akka sadarkaa bishaan biyya keessaa waraabbatan aalimni biyyaa jirtu. Akka sadarkaa gaanii ganda keessaatti aalimni biyyaa jirtu. Man faqada namni dhabe al-aalima aalima namni dhabe fakka annamaa faqada si'a akka nama fayyaa dhabeetii jaa. Mawtul aalimi mawtul aalami jaa. Aalimni du'uun aalamni guutuun dhumuudha jaa. Hayyul aalimi aalimni tokko jiraachuun hayyul aalami akka waan aalamni guutuun jiraateeti jaa. Namni aalima dhabe nama ija dhabe, nama fayyaa dhabe, nama aduu dhabe. Aalima argachuun carraa gaarii. Qoonqoon ilmi namaa nyaatu takka qoonqoo ruuhiitii takka qoonqoo qaamaati. Qoonqoon qaamaa ta'a dhaabbatanii dongoratanii dukkaana keessa dhaabbatan sun. Qoonqoo ruuhiidhaa aalimaan namaa raabsa. Quraana nama barsiisa, hadiisa nama barsiisa, ahkaama nama barsiisa. Isinii galee ayyoota kiyya. Abbootii kiyya isinii galee aalimni maal namaa raabsaan jedhe. Qoonqoo ruuhiiti jaa. Barnoota jabaa tuura qabdan. Amma eega sheekaan biyya kana dhufe wayyoo ina isin. Maaddaan araashii biyya hunda keessan bal'anne. Sheekadiin keenya ka biyya kanaa godaanellee bakka jirutti Rabbitti haa tolchu. Bakka jirutti Rabbitti haa tolchu. Sheekadiin keenya ka armaan godaane bakka jirutti Rabbitti haa tolchu. Ha dhufe kana Rabbi isin haa qubsiisu. Wanni ka barnootaa hin jiru. Iqraa bismi rabbika alladhii khalaqa. Barnoonni nuufi waraabeessa gaaraa, nuufi loowwan mana galu, hacitaa nyaatu, haqonqoo nyaatuun adda nu godha. Wanni nuufi waraabeessa gaaraatii fi loowwan mana galu. Hasan al-Basriin akki الفرق بيننا وبين البهائم كتاب الله عز وجل. Garaagarummaan nuufi loowwan jidduu jiru quraana qofa jedhe. Wanni hundinuu fedhii qabdi, qoonqoodha qabdi. Kanaaf yoonii fi quraana hin baratin nuufi re'een, gaalli, loowwan, waraabeessi, jeedalloon, lukkuun, harreen, sareen waa hundinuu ta'u. Na dhageessanii hayyoota kiyya. Barnoota Rabbii isin haa laafisu. Barnoota Rabbii isin haa laafisu. Aadaallee warra firra ajjeesu Rabbii isin haa godhu. Barnoota yogguun jiru ijoollee teessan barnoota idileetiin barsiisu, diinal islaamillee barsiisu. Biyya aalimni keessa jiru barakaadha qabdi. Biyyi darasaan keessa jiru barakaadha qabdi. Rabbiin ibidda qabsiiftanii qoonqoo teessan darasaan nyaatte tuwwan alhamdulillahi. Sin akka gubatteetu ibidda jala numa gubattaa beera. Ha gubattee qoonqoo tee darasaan. Guyyaa qiyaamaa ibidda san jalaa Rabbi isin haa baasu. Rabbi isin haa baasu. Isiniis eega damtuun hin oolin baguma qabeenya keessan mana sheekaa jaare. Bakka shayni irra qubatuu deemu baga jaare. Bakka darasaan itti qara'uu deemtu baga jaare. Eega du'an oolin baguma jimmata dhuftee jetteen jaan dullattiin du'a baantee. Eega dhufan oolin baguma guyyaa jimmataa dhuftee jettee jaan. Hawaasa keenya hin dogongorina. Aalima jechuun qoonqoo. Qoonqoo nyaadhamtu. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ربي رحمة نبي كenya عليه الصلاة والسلام يجي. Kanaaf ijoollee teessan barsiisuu, ofii barachuu, ijoollee dukaana keessa dhaabdanii dachii dongoraa isaan deema. Damiina keenya. Amiin. Jannatal firdoosi Rabbi haa kennu. Amiin. Jannatal firdoosi Rabbi haa kennu. Amiin. Waa'ee Rabbi nu haa qeebalu. Amiin. Kanaaf qullaaba keenya isinis aalima Rabbi isin haa godhu. Amiin. Yaaboo nama jerjereega. Nama jerjeree galeeniin fuudhe jee fuudhame Rabbi isin godhi. Amiin. Jerjera waraabeessaa eessa qabee jaa? Gaafa Gaafan qabin jerjertee galtee darasi. Ilmi baasi. Baasi siisi ilmi. Ilmi qara'uudha qabdan. Aalima Rabbi isin haa taasisu. Aalima Rabbi isin haa taasisu. Na dhageessanii hawwan. Shamarran ni dhageessanii. Laal namni biyya takka biyya aalimni qubate wanni beekaniin qaama isaanii irraa shari'aan calaqqisu. Bareedina magaalaa bitatan sanillee dhiisu. Hidhiin dibde, nyaara bitatte, naannoon bitatte, qofa kaasiirri jiraami. Waajjira tokkootiitu jira. Akkanaa kana hunda irraa gartee dhiisu waan shari'aan faalla. Rabbi isin haa tiisu. Amiyyaa. Waa'ee Rabbi isinii haa qeebalu. Waa'ee Rabbi isinii haa qeebalu. Ganamas muhadaraa biroo takka irraan dhibaawee egaa hangana isinirraa dhibaawee sa'aan ammaa tunilleen sa'a miskool waatu isinif godhaa jira. Kanaaf waliif wal beekuu irra walii beekuu wayya jaanii gizee gorsa nama dheereessan bira gartee hin jirru warri biyyaa meerkool qaba. Warra biyyaati. Oo darasa harka gad deebisa isin. Darasa harka gad deebisi isin baanu. Warra biyyaatiin barbaada. Harka ol qabdee sheexaana irraa qeebalatanii narraa qeebalatanii intala yogguu fuudhan beekaa gaa ta abbaa qabdu fuudhanii. Ta yogguu nama jalaa sokkitellee bakka itti barbaadan beekan. Sokkuun edaanuu ni jiran jiin badakaddo. Sheeni bakkuma nu qalaa'e seerra ganaan sokkinaa jettee. Adafaate. Jaarsa jalaan deemina. Ta'a jaarsa jala. Ta jaarsa hin qabne yaa Rabbi akka inni jedhe. Ta harkatte shiffinniin irra deemti taakkoo. Argattan irraan teeysan. Dhabdan afaaniin hin uffsan. Yaa Rabbi akkan. Dhufnaanis irraan teessan. Kolkolow. Maali kanni? Rabbi isin haa qajeelu. Rabbi isin haa qajeelu. Rabbi isin haa qajeelu. Sheeni isinii ta'ee narraa qeebaltanii yoorri qeeballayyu. Beerki? Darasoonni harma jirullee nakaa koontaa bakkanumaa wajjin. Ilmaan kiyyaa makiinaa meeqa guutee sheexaa haadha kan nadhee asii as ergee beera. Ilmaan kiyya. Darasicha tokko namarra irraa ka'uu jechuun dubbiidhaaf deeme beera. Tokko du'a irraa ka'uun dubbiidhaaf deeme. Akkanumattiin garaa jabeenyaanii kunis waa laafaami. Akkasitti garaa hidhadhee itti raree as ergeen ba'a. Yoo harmatti itti roorrifnaa aalimni barii waaqaa inni xuuxxo. Xuuxxo beeytu? Intala warra guddaa ta bareedinni sii waan biroo ta isii ilaalanii laman laallata gandi jabtu sanga. Sani ta waa jijjibattee diimaattuuti. Ta qaamni kookaa ta fuulli faantaa. Hin beeku se'iin warra addunyaarra jiru warra warra akhiraa kan se'iin intala waa itti jijjibneef hin deemi. Kanaaf boo biyya nana dhageessu beekoo qaba warri. Sheekanarraa qeebaltaniini akkuma gizee deemanii jireenyillee ni qaalawe. Maal jettan? Jireenyillee ni qaalawe. Warra biyyaa dhiiratti himadha, dhiira booda hawwanitti hin dhaaf. Karammoo darasaatiin masti darasaa kana bakka isaanaatti wayyeessu. Beekaa ture. Sheer itti seentanii maal? Walgee wali seentan darasicha kana. Sawaabni isaa yogguu inni armaa galee qaraa'isu baankii keetti irratti kana guurama haati duutee jirti. Haati qabrii keessa jirti. Waan laaftutti hin jirtan. Eenyu guddisee jaan malee eenyu dhale hin jaan. Akkana moo kam? Anaa haasawuu kana isinii kana aalima na godha. Shee ammoo watan keenya guddaa kana isinii aalima godha. Aalima ni dee'isan ni guddiftan ammaas. Kanaaf sheekha harka tokko mannirraa dhumuu qaba. Damee as deebi'ee intala laaluun qaba. Sheekha fuusisuun qaba. Daaga irra dhaabbachuun qaba. Bakka darasaa majlisni ijaaramuu qaba. Akkana nu dura deemu immoo Shee Ahmad Najjaash. Sheekha ol ka'i. Akkana imaamni guddaan biyya tanaa kan nu dura deemu Shee Ahmad Najjaash. Arraas boruus iftaanis amata iftaaniiti.